Akka omtii kiyyarra naa galchi hin jenne, ummaa kootii fi naa galchi jedhee, ummaa tiyyaa fi naa ergisiin jedhe. Haadhaaf birri haadhaaf nama kennani, ati akkamittiin nyaatta, akkamittiin akkas gootaan jedheeni. Gizee sanaan immoo waraqata hin qabu, paaspoortii qaba garuu waraqata hin qabu, waraqaa hin qabu. Nutti dhufte poolisoonni, wal lolle karaa irratti, na na qabatte, na qabatte, na dhaanuudhaaf na qabatte jennaani poolisoonni dhufan. Yeroo san waraqata paaspoortii qofa harkarraa qaba. Amma sirreeffachaa jira waraqata kiyya jechuudha. Amma onlaayinii irra jira. Amma bakka amma dalagaa galee bakka kanatti sirreeffachuu jalqabe. Ani waraqata kiyya dura waraqata hin qabu ture. Inna maal jettee, waraqata hin qabdu, fuudhaa deemaa, paaspoortii qabdu hin qabdu, waraqata hiriyaa wajji nyaadhee bar, warabbalkaaba ta wajji dhugee bari. Ani amma niin bararraa gaa. Wallaahi laasiin poolisiin dhufanii jechuudha. Lalawan jetteen, waraqata hin qabdu, qabaa deemaa jetteen. Warabbalka waraqata hin qabdu, fuudhaa deemaa. Isheen ikkoo hin qabdu. Isheen ikkoo birri maaziriidhaaf ani itti kennin paaspoortii baastee dhufteeti waraqata hin qabdu. Paaspoora kana isaanitti agarsiiste. Yeroo saniif paaspoortii illee harkarra baadhee jiru, kooppii isaas hin qabu. Na qaban isaatii sanitti, takki kooppii fidi, takki paaspoora fidi naan jedhani. Ani immoo paaspoortiin na harka illee hin jiru, kooppii illee harka kiyyarraa hin qabu. Waan godhuun wallaale. Warabbalkaaba silkiin kiyya haarawa, bilbila kiyya keessaa baasii nutti garsiisi. Inde eessaa fuudha koo, bilbila keessa illee hin jiru. Giraanatti galee bilbilee fichisiisaa ishii qoyaa yeroon jedhu, poolisa biyya kanaa koo namni beekuun hin beeka, nama cinqani. Si dhagayan warabbalkaaba. Intalli takka jirti, poolisoota nama lama nama sadi turanii, hiriyyaan biyya tun hagan dabarsitee na kennite, hagattii tana dabarsitee isin galee. Anne isin bakka garaa nyaadheen itti fakkaate, bakka isheen ganama fiddi yookiin boruu fiddi dhiisaa jirti. Dhiisaa, bakka isheen fiddi, isiin dhugaa dubbataa jirti, warabbalkaaba rabbiin kun ragaa. Isheen fiddi dhiisaa itti. Hagan dabarsanii nama gurguru, haganamu, hagan xilaat, hagan iddoo mee haganarra wanni tareen jira. Ani osoo gisee san koo na fuudhanii biyya na galchanii, mee maal argatti? Wajji nyaanne, wajji dhunne, wajji rakkanne, wajji deemne, garaa walitti himanne hagana. Isti mee miidhaa kanarra tare jira? Rabbii jedhaa, hin jira, hin jiru ko. Hagan ani dukkaanii ishee miti, namni tokko yoo si biratti qabamu hagam takka taatee fi baasuu fi yaalta. Ati immoo akkamitti tiruu wajjin nyaatte, garaa wajjin nyaatte qabsiisuudhaaf. Birrii san ikkoo fudhatte hagammayyuu nama fudhatte, garuu ittuma dhiise anis. Garuu namni hagana nama gurgurate isinii galee. Ani eega sani amma nama nan innees, warabbal kaaba nan dheessa. Ijoollee dubartiitti hin kalaawu. Hin kalaawu, bakka bexaamitti bakka ni badhu. Bakka of ta'ee jiraachuu jammare, bakka eegasii qabee of ta'ee of ta'ummaa wayittuu natti dhagahame, bakka namarraa fagaachuu, nama amanuu dhabuu, bakka waan akkasii wayitti keessa kiyyatti natti dhagahame. Bakka wallaahi ani nama faana hin taphadha malee, ijoollee shamara yoo argu faana kolfa, waliin qallada, waliin taphadha. Achi booda hiriyyaa hidhee akka hiriyyaatti qabachuu, no, never, warabbal kaaba, never. Kophaa kiyya rakkachuu irra naa wayyaa, kophaa kiyya jiraachuu irra naa wayya, ofii kiyya ofitti haasa'ee of gorsuu irra naa wayya malee, ani shamara jedhee hiriyyaa shamara abbaafadhu hin fedhu, hin jaaladhu, sin barbaadu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh madiyye. Innaa waan akkasii ture. Namni hamma kana waliin gurguratu isinii galee, afaan Oromoo dubbataa, wajjin nyaate, wajjin dhuge. Innaa hamma kana dabarsee diinaaf wali kennaame. Isinitti mee maaltu dhaga'ama bakka kanatti yoo ilaaltan? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ana garuu baay'ee natti dhaga'ame gizee sana. Warabbalka amanuu dadhabe, isheedhuma dhumu isheedhumatu dhaabbatee na isaaniin akkas jedhaaraa jedhee bar. Warabbal kaaba hundi keessan, waalaikum salaam warahmatullahi. Niin amanuu dadhabe, keessi kiyya na amanuu dide. Ishee maal laalee akkanatti hafe, ani ni rifadheeyyuu. Wallaahi laziim bishaan kana ta'e. Ani ko poolisoonni dhufanii dhaabbatanillee oomaa natti hin fakkaanne. Warri dhaabbatee haasa'ullee oomaa natti hin fakkaanne. Ishee akkasii haasa'attu santu na rifachiise. Warabbal kaaba maal taate? Homaan taane maali? Ayi, akkanumatti waa wayii haasa'eeti. Yaaduma san keessa inni maan ija keessa na mare malee Homaa hin taane wallaahi. Inni akkasii ani osoo na galchanillee homaa miti nin gala wallaahi, alhamdulillah. Maa gizee sani osoo na galchanii, alhamdulillah, xeenaa qaba. Amma kun ofitti amanee kun, alhamdulillah, nama dalagataaru, nama waraqaa kiyya sanillee sirreeffadhee, alhamdulillah. Amma kun waraqaan kiyya already naa sirraati. Garuu akkisiin gaafa san na goote, laa ilaaha illallah Muhammad rasul. Ay, ani isa ani waan na dubbadhu hin qabu, rabbal. Ani garuu cubbuu namatti yaadu, garuu cubbuu ishee irra ga'u taa'ee taa'ee ilaalu jira. Cubbuu irra ga'u taa'ee ilaalu jira. Garuu cubbuu namatti hin dalagina. Haga feetan nama tokko isin jibbisiisee waliin deemuu yoo feene, nagahaan addaan deema. Bakka bakka nagahaan, maafi mushkila, maafi ooma takka rakkoo hin qabu. Hiriyyaa takka baafatte miti, hin feetu miti, bakka isin taane mini dhiisi. Akkanumaan cufi, silkii kee jijjiiradhu, waliin hin haasa'in, kalaas. Dhiisi, uftaa'ii jiraadhu. Ammoo waliin hin deema gaafa jette hin miidhin. Omaas hin godhu. Nama garaa itti fakkaatte, nama waliin nyaatu, nama yaaduuf, nama jaalatu fakkaatte hin miidhin. Rabbal kaaba. Omaas hin fayyadu. Eenyu amiin kan jettu kun maaliif kofaltaa? Waan kolfaa maal dubbadhe mee amma? Innaa dhiisee jira. Ay, jechuun wallaahi ani waanuma hiriyyaa shamara warruma baafatuu fi dhaamsuma kana dhaamee fi barnoota isinii ta'aa fi wanni kanan isiniin jedhe isinii galee, barumsa isinii ta'aa fi wanni nama kamirrayyuu hin genne hin jiru. Yaa hinga lagizeedhaaf malee hiriyyaan badduuni dhuma isii waanuma hin taaneen si qunnamti. Gaafa dhiyaattu ammallee karaan itti dhiyaatin, osoma waliin kofaltuu keessa ka'e fageeffadhu, warabbal kaaba. Hagana namni, hagana namni nama jijjiirama jechuudha. Ani amma yoo obboleettii tiyya ta wajjin tiruu garaa bu'e yoon ta'ini hin amanu amma nama. Baxaam itti hin amanu, warabbal kaaba hin amanu. Bakka baay'ee sodaadha. Sodaadha, waan hin beekan wallaahi. Bakka namni si dhiba wallaahi. Inni akkasii annaa hiriyyaa dhiiraa baafadhaa yoo barbaadda. Ijoollee dhiiraatiin hiriyyooma. Friend bakka ijoollee dhiiraatiitti hariiroo uuma, dhiira waliin hariiroo maal jechuudha. Kana sitti na kofalchiisa.